Subhaanallah. Mee ka nyaachuu deemu kanaatu haqa qaba jenna moo ka lubbuu baasuu deemu kana badii qabaa jenna. Kamtu badii qabaa, kamtu haqa qaba? Ammas waan nama ajaa'ibsiisu, jabaan humnaan deemu sosootuma jiru laafaas Rabbiin jiraachisa. Akkaataa inni itti nyaachuu mukarra bahe ilaali. Akkaataa itti inni kufee laafaa Rabbiin baase ilaali. Dandeettii Rabbiiti. Rabbiin jabaa birattis laafaa numa jiraachisa. Osootuma jabaan humnaan deemu laafaa malaanis ni jiraachisa. Rabbiin jabaas kuffisee laafaas bakka jabaan irraa kuffisan irratti ni baasa. Hundumti, wanni hundinuu murtuma Rabbiitiin deemti. Rabbiin akka bineensa kana baasetti laafaa keenya baasee jabaa anjaba juus kuffisee nu haa agarsiisu jenna. Aamiin yaa Rabbi.